hiriirri giddu galeessaam kallattii seenaa haaraam qabatee deemaa jira. Yeroo Ameerikaan Iraaniin hudhuuf fiigdu, Israa'el ammoo Gazaa fi Libaanos irratti boombii roobsitu, lafa jalaan shirri addunyaa raasu tokko xaxamaa jira. Oduun gabaasaa Iccitii Bloomberg saaxilee akka mul'isutti Ameerikaa fi Israa'el qofa osoo hin taane addunyaan guutuun kan itti naatu humna waraanaa haaraam kan NATO Islaamaa jedhamu uumamaa jira. Biyyoonni sadii Turkii, Saud Arabiyaa fi Pakistan waraanota isaanii walitti makuun humna haaraam NATO Islaamaa fakkaatu ijaaruuf marii xumuraarraa ga'uun isaanii kun maaliif addunyaan asisee? Iccitiin isaa humna waraanaa qofa miti, kun jijjiirama seenaadha. Nutis seenaa fi iccitii kanaa gadi fageenyaan qorannee maaliif biyyoonni sadan kun kanaan dura walirratti hirkachaa hin turre amma waadaa dhiigaa waliif galan kan jedhu dabalatee Iraaniif faayidaa inni qabatee dhufuu fi ergaa diinota isaaniif dabarsuun bal'inaan ni ilaalla. Muddamni siyaasaa Waashingitanii fi Teheraan gidduu jiru har'a sadarkaa diinummaa dhuunfaarraa ga'ee jira. Pirezidaantiin Tiraamp haguuggii dippiloomaasii jedhu ofirraa kutee gatuun iccitii guddaa fi fedhii isaa isa dhokataa ifatti saaxilee jira. Gaazexaa Pooletikoo wajjin yeroo turtii taasisetti Tiraamp amma yeroon Iraaniif hooggansa haaraa itti barbaannu ga'ee jira jedhe. Garuu Teheraan keessaa deebiin dhufee kan lafee namaa cabsudha. Hoogganaan olaanaa Iraan Khaameeneen ragaa qabatee miidiyaa duratti ba'uun Tiraamp nama siyaasaa miti, inni nama yakkamaadha jechuun himatee jira. Iccitii hoogganaan olaanaa Iraan saaxilee bal'inaan qabannee jirra. Muddamni waraanaa Siiriyaa kallattii haaraa fi murteessaa ta'e qabatee jira. Lafa gammoojjii Deer Azoor, lafa bobaa fi lafa dhiigaa sanatti har'a seenaa haaraatu barreeffame. Oduun gabaasaa Aljaziraa fi maddoota waraana Siiriyaa irraa ba'e akka saaxiluutti raayyaan ittisaa biyya Siiriyaa eeggarsa gootota gosoota Arabaa waliin ta'uun humna SDF kan Ameerikaan gargaaramu lixa laga Furaat irraa ari'uun lafa sanatti birmadummaa mootummaa deebisee jira. Kun injifannoo waraanaa qofa miti, kun injifannoo diinagdeeti. Sababii isaa yoo hanga xumuraatti nu faana turtan ni dhageessu. Qophii keenyaa laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenyaa yeroo maraati. Yooyyaam Shamaar Kafunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaa faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraa qophii keenyaatti turtii gaarii. Hiriirri giddu galeessaa kallattii seenaa haaraa qabatee deemaa jira. Yeroo Ameerikaan Iraaniin hudhuuf fiigdu, Israa'el ammoo Gazaa fi Libaanos irratti boombii roobsitu, lafa jalaan shirri addunyaa raasu tokko xaxamaa jira. Oduun gabaasaa Iccitii Bloomberg saaxilee akka mul'isutti Ameerikaa fi Israa'el qofa osoo hin taane addunyaan guutuun kan itti naatu humna waraanaa haaraam kan NATO Islaamaa jedhamu uumamaa jira. Humni kun waraqaadhaan osoo hin taane humna waraanaa sadiin Ijaaramee maallaqa Saud Arabiyaa, Teeknooloojii Turkii fi Niwukilaraa Pakistan sadan yeroo wal argatan muddamni giddu galeessaa fi lixaam ni dhumata. Mee seenaa fi iccitii kanaam gadi fageenyaan haa qorannu. Maaliif biyyoonni sadan kun kan kanaan dura wal irratti hirkachaa hin turre amma waadaa dhiigaa waliif galan? Iccitiin isaa sodaa fi gantummaadha. Saud Arabiyaan Ameerikaa amanachuu dhiisteetti. Bara 2019 yeroo Aramkoo rukutame Ameerikaan ni calliste. Pakistan bara 2025 Indii wajjin waraana guyyaa 4 taasifte. Ameerikaan ishee gargaaruu didde. Turkiin immoo NATO keessatti akka nama ormaatti ilaalamti. Kanaafuu biyyoonni kun sadan waan tokko murteessan. Nuti humna ofii keenyaa qabnaa, maaliif alagaa eegnaa? Kottaa waltaanee humna addunyaa jilbeenfachiisuu haa ijaarru. Humna kanaam yeroo qaacceessinu namni rifanneen jiru. Tokkoffaan Pakistan isheen handhuura niwukilaaraati. Saudii fi Turkiin maallaqaa fi meeshaa qabaatanis boombii niwukilaraa hin qaban. Pakistan garuu ni qabdi. Iccitiin saaxilamee akka agarsiisutti Pakistan wabii niwukilaraa Saudii fi Turkiif kennuuf waadaa galtee jirti.
kun Israa'eliif warra dhiyaam riba dhowwee jira. Lammaffaan Saudi Arabiyaadha. Isheen madda maallaqaa taatee jirti. Riipoortiin akka mul'isutti Saudii fi Ameerikaa gidduu daldalli meeshaa waraanaa doolaaraa biiliyoona 142 ga'ee jira. Garuu Saudiin amma maallaqa kana gara Turkii fi Paakistaanitti naannessuun meeshaa waraanaa biyya keessatti oomishuu barbaaddi. Sadaffaan Turkiidha. Ishee sammuu waraanaa jedhamtudha. Turkiin miseensa NATO waraana guddicha lammaffaa fi teeknooloojii diroonii kan qabdudha. Turkiin humna ishee kana fiduun waraana Saudii fi Paakistaan leenjistee humna tokko gochuuf jirti. Wanti hubachuu qabnu humni kun NATO dhiisuuf osoo hin taane humna dabalataati. Niyaad Alii Ozgaan hayyuun tarsiimoo Turkii iccitii kanaa gadi jabeessee himee jira. Saudiin maallaqaa, Paakistaan niwukilaraa, Turkiin ammoo teeknooloojii fiddee humna lixaa yookaan Israa'el kamiinuu sodaachisuu danda'u uumuuf jiru. Garuu shirri kun asirratti hin dhaabbatu. Humni kun Iraan waliin hariiroo akkamii qabaata? Kun gaaffii yeroo ammaa Teheraan keessatti gaafatamudha. Gabaasni tokko akka jedhutti Turkiinii fi Paakistaan Iraan waliin hariiroo gaarii waan qabaniif humni kun Iraan irratti osoo hin taane dhinoota biroo Israa'elii fi Hindii irratti xiyyeeffachuu danda'a. Turkiin yeroo ammaa Mossad mormii Iraan keessa jiru kakaasaa jirti jechuun Israa'eliin balaaleffatti. Kanaafuu NATO'n Islaamaa kun tarii boru Iraaniin gargaaree Israa'elii fi Ameerikaa dura dhaabbachuu danda'a. Kun herrega waraanaa Ameerikaa guutummaatti diigee jira. Walumaa galatti wanti har'a arginu dammaqiinsa Islaamaa bifa waraanaatiin dhufedha. Biyyoonni kun sadan Ameerikaan yeroo rakkoon ugantii kanaafuu ofii keenya of haa eegnu jechuun murteessanii jiru. Israa'el boombii Gazaa irratti roobsitus duuba ishee humna niwukilaraa Pakistan, diroonii Turkii fi maallaqa Saudii yeroo argitu tapha sanaam akka duriitti taphachuu hin dandeessu. Tiraamp waraanaan banaa jedhee yeroo dhaadatu lafa jala garuu humni haaraan kan Tiraampiin illee sodaachisuu danda'u ijaaramuun isaa seenaa haaraa galmeessaa jira. Addunyaan ammoo hubatteetti gaanfi Afrikaa fi baha giddu galeessaa tapha guddaa keessummeessuuf jirti. Baha giddu galeessaa fi Beeshiyaa keessatti lafa jalaa sochiin tokko kan humnaan kakawwee caaluu fi sodaadhaan diina raasu callisaan ijaaramaa jira. Duun gabaasa iccitii Bloomberg kun addunyaa raasee jira. Biyyoonni sadii Turkii, Saudi Arabiyaa fi Paakistaan humnoota waraanaa isaanii walitti makuun humna haaraa NATO Islaamaa fakkaatu ijaaruuf marii xumuraarra ga'uun isaanii kun maaliif addunyaa naasise? Iccitiin isaa humna waraanaa qofa miti, kun jijjiirama seenaadha. Kan fidaan ministeera dhimma alaa Turkii dhugaa kanaam gadi jabeessee himee jira. Addunyaan Islaamaa hirriba waggaa 100 keessaa dammaqee jira. Yeroo tokkomnu wanta gochuu dandeenyu argitan jedhan. Iccitiin waadaa dhiigaa kanaam yeroo saaxilamu Saudii fi Paakistaan fulbaana 2025 keessaa waadaa jabaa mallatteessanii jiru. Waadaan kun keewwataa 5ffaa NATO wajjin tokkodha. Yoo biyyi tokko tuqame hundi keenya tuqamneerra. Amma Turkiin waadaa kanatti makamuuf jennaan Ameerikaa fi Israa'el dhiphina keessa seenan. Sababiin isaa Turkiin humna NATO keessaa waraana guddicha lammaffaa qabdi. Paakistaan ammoo humna niwukilaraa qabdi. Saudiin ammoo paampii maallaqaadha. Isaan sadan yeroo wal argatan humna addunyaa jilbeenfachiisuu uumuu danda'u. Wanti hubatamuu qabu iccitii niwukilaraati. Ministeerri ittisaa Paakistaan kawajaasiif yeroo gaafatamu niwukilarri ajandaarra jiru jedhus lafa jala garuu ergaan darbee jira. Kun tarsiimoo dhoksaa jedhama. Diinni Hindii fi Israa'el ni beeku. Yoo Saudii tuqan Paakistaan furtuu niwukilaraa qabdi. Saudi Arabiyaan waggoota dheeraaf Ameerikaa eegde. Garuu yeroo Araamkoon gubatuun Ameerikaan dhabamte. Har'a Riyaad murteessitee jirti. Niwukilara Paakistaaniif diroonii Turkii wayyaam. Dabalataan iccitii daldalaa waraanaa yeroo ilaallu Turkiin bara 2023 Saudii waliin daldalaa diroonii mallatteessiteetti. Amma immoo Paakistaan waliin diroonii waraanaa milgeemeef xiyyaara waraanaa kaan jettii waraanaa dhaloota 5ffaa hojjechaa jirti. Kun daldala miti, teeknooloojii wal jijjiiruudha. Turkiin beekumsa ishee muslimootaaf qooduuf murteessitee jirti. Ameerikaan kana yeroo argitu Turkiin NATO ganuuf jechuun sodaatti. Garuu Turkiin nuti lixaa fi baha giddu galeessaa gidduu riqicha isaana malee gabra hin taanu jettee jirti. Dhaabbanni biraan ammoo Hindii biraa dhufa. Hindii fi Paakistaan bara 2025 waraana guyyaa 4 godhaniin
yeroo sanatti Saudiin gidduu seenuun dhaabdee har'a Hindiin yeroo argitu Pakistan kophaa ishee miti duuba ishee Turkii fi Saudiitu jira. Kun Hindii dirqisiisee isheenis michuu haaraa akka barbaaddu tarii Israa'el faana akka hiriirtu ishee taasisa. Kun madaalli humnaa Eeshiyaa fi Afrikaa jijjiiree jira. Iccitiin sodaatamaan ammoo humni kun neetoo caalaa balaafamaa ta'uu isaati. Sababiin isaa neetoon birookiraasii qabdi murtoo dabarsuuf yeroo fudhata. Humni Islaamaa kun garuu hooggantoota sadii qofa Erdogan, bin Salmaanii fi Sheebaaz Shariif isaan bilbilaan wal mari'atanii daqiiqaa keessatti waraana sochoosuu danda'u. Ameerikaan kana beekuun waliif mallatteessinaa jechuun iyyaa jirti. Garuu haqaan fidaan deebii kenneen nuti kan barbaannu michuudha malee gooftaa miti. Xumura irrattis wanti har'a ta'aa jiru seenaa Ottoman Empire fi Khaliifaa Islaamaa bifa ammayyawaatiin deebi'uu isaati. Turkiin, Saudii fi Pakistan triangle of power uumanii jiru. Israa'el illee humna kana sodaachuun yoo isaan tokkooman nuti sagallaa jechuun dhiphatti. Muddamni kun fiilmii miti, kun dhugaa lafa irratti ta'aa jirudha. Gaanfa Afrikaa, giddu galeessaa fi Eeshiyaan har'a harka NATO Islaamaa jala galuuf qophii xumuraa irra jiru. Muddamni siyaasaa Waashingitanii fi Teheraan gidduu jiru har'a sadarkaa diinummaa dhuunfaarra ga'ee jira. Pirezidaantiin Tiraamp haguuggii dippiloomaasii jedhu ofirraa kutee gatuun iccitii guddaa fi fedhii isaa isa dhokataa ifatti saaxilee jira. Gaazexaa Politikoo wajjin yeroo turtii taasisetti Tiraamp amma yeroo Iraaniif hooggansa haaraa itti barbaannu ga'ee jira jechuun mormiin sun mormii uummataa qofa osoo hin taane inqilaaba yookaan fonqolchaa Ameerikaan hoogganamu ta'uu isaa mirkaneessa. Tiraamp Iraaniin iddoo jireenyaaf hunda caalaa hamaa taate jechuun abaaree jira. Iccitiin as keessa jiru Tiraamp mootummaa Iraan waliin mari'achuu osoo hin taane mootummaatti lafarraa qof murteessuu isaati. Garuu Teheraan keessaa deebiin dhufee kan lafee namaa cabsudha. Hoogganaan olaanaa Iraan Khaameeneen qabatee miidiyaa duratti ba'uun Tiraamp nama siyaasaa miti, inni nama yakkamaadha jechuun himatee jira. Iraan ragaa qabatamaa kan Ameerikaa fi Israa'el akkamitti shororkeessitoota leenjisanii uummata keessa facaasanii akka isaan namoota ajjeesanii fi qabeenya barbadeessan godhan saaxilee jira. Khaameeneen dhiigni namoota kumaatamaa harka Tiraamp jira, inni kallattiidhaan mormii kana hoogganaa jira jechuun himannaa seenaa banee jira. Wanti baay'ee nama naasisuu fi Tiraampiif arrabsootii ammoo deebii abbaa alangaa Iraanii Ali Saaliitiin. Tiraamp kaleessaa ajjechaan dhaabbateera galatoomaa jedhee of gowwoomsuuf yaalus Saaliin garuu dubbiin Tiraamp homaa gatii hin qabu, nuti namoota biyya guban seeratti dhiyeessuu fi adabuuf eenyuun hin eegnu jechuun tuffii isaa ibsee jira. Iccitiin saaxilamee Iraan Tiraampiin dhaggeeffachuu dhiisii xalayaa isaallee dubbisuu hin barbaanne. Tiraamp mormitoota 800 lubbuun oolaniiru jedhee yaadaam. Iraan garuu galmeen isaanii mana murtiitti ergameera jetti. Kun Tiraampiif salphina guddaadha. Ministeera dhimma alaa Ameerikaa dhiphina kana keessatti afaan Faarsiitiin ergaa akeekkachiisaa toora X irratti maxxansee jira. Pirezidaantiin Tiraamp wajjin hin taphatina, yoo dantaa Ameerikaa tuqxan humni isin mudatu humna baay'ee cimaadha. Garuu Iraan akeekkachiisa kana jala murtee dabarteetti. Haa ta'u malee Israa'el ammayyuu haguuggii sodaa uffattee jirti. Chaanaaliin Israa'el 12 akka gabaasetti waraanni Israa'el qophii isaa gadi hin buusne. Sababiin isaa Iraan mormii keessoo yoo qabbaneessitu aarii ishee gara alaa gara Ameerikaa fi Israa'elitti naannessuuf qophii xumuraarra jirti. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Iraan buufata keenya rukutuuf karoora baafachaa jirti jechuun ragaa argatee ifoomsee jira. Tiraamp filannoon kiyyaa banaadha jedhus Iraan filannoo keenya tokko qofa sunis diinaa dabuudha jettee jirti. Muddamni waraanaa Siiriyaa kallattii haaraa fi murteessaa ta'e qabatee jira. Lafa gammoojjii Deir Azuur, lafa boba'aa fi lafa dhiigaa sanatti seenaa haaraatu barreeffame. Oduun gabaasaa Aljaziiraa fi maddoota waraanaa Siiriyaa irraa ba'e akka saaxilutti raayyaan ittisaa biyya Siiriyaa deeggarsa gootota gosoota Arabaa waliin ta'uun humna Qasad yookaan SDF kan Ameerikaan gargaaramuun lixa laga Furaat irraa ari'uun lafa sanatti birmadummaa mootummaa deebisee jira. Kun injifannoo waraanaa qofa miti, kun injifannoo dinagdeeti. Sababiin isaa lafti har'a bilisoome kun gosa zayitaa fi gaazii biyyattii isa guddaadha. Meem iccitii fi jabina injifannoo kanaa haa ilaallu. Warshaaleen boba'aa gurguddoon kanneen waggootaaf harka lagaa fi humnoota hidhattootaa jala turan
Har'a mootummaa Siiriyaa keessa seenanii jiru. Iddoowwan akka Al-Umar inni kun qalbii dinagdee Siiriyaa jedhama. Iddoo akka Kooniikoom, Al-Tanak, Al-Jafraa fi Al-Azraq hundi isaanii har'a harka mootummaa galanii jiru. Dhaabbanni bobaa Siiriyaa nuti qophii xumurreerra. Dhiigni dinagdee biyyattii deebi'ee ni yaa jedhee jira. Kun humna qasadii fi Ameerikaaf kufaatii guddaadha. Sababiin isaa maddi maallaqa isaanii goguu isaa waan agarsiisuuf. Garuu waraanni kun salphaa hin turre. Humnoonni qasadii yookaan SDF yeroo injifataman aarii fi abdii kutannaarraa kan ka'e tarsiimoo lafa gubuun fayyadamanii jiru. Magaalaa Raqqaa keessatti riqicha seena qabeessaa Ar-Rashidii fi riqicha moofaa laggaa Furaatirra jiru bombiidhaan barbadeessan. Sababiin isaa waraanni mootummaa akka isaan hin hordofnee fi uummanni akka isaan jalaa hin baane ittisuu fi garuu kun hin milkoofne. Wanti baay'ee nama gammachiisuu fi onni namaa tuqu fincila uummataa fi gosoota naannichaatiin uummanni Deeraa Zuurii fi Asaakaan gabra ta'uu dinnee biyya keenya ni barbaannaa jechuun ka'anii jiru. Humnoonni gosoota meeshaa qabatanii waraana mootummaa cinaa hiriiruun hidhattoota SDF ari'aa jiru. Iccitiin saaxilamee mana hidhaa Al-Kisraa keessaa namoonni 200 ol kanneen SDF hidhaman gootota kanaan bilisa ba'anii jiru. Uummanni yeroo isaan simatu ililchaa fi gammachuun daandii guutee keessumaa garee SDF keessatti wantummaan jabaan eegalamee jira. Mashlaab Al-Turkaan hoogganaan garichaa kan naannoo Raqqaa uummata duratti ba'uun ani har'arraa eegalee SDF keessaa ba'een jira. Uummanni kiyyaa dhiigaa fi lafeen kiyyaa Siiriyaadha. Dargaggoonni hundi gara mootummaa deebi'an hawwee keessan gataatiin gara mana keessanitti deebi'aa jechuun waamicha jabaa taasisee kun mooraa diinaa keessatti raafama uumee jira. Mootummaan Siiriyaa har'a buufata xiyyaaraa waraanaa Tabqaa jedhamu to'atee gara Raqqaatti tarkaanfachaa jira. Uummanni nagaa akka hin miidhamneef jecha Yuunivarsiitiin Al-Furaat qormaata addaan kutee manneen mootummaa cufamuun uummanni naannawaa Deeraa Zuur SDF yakka hojjete hundaaf gatii ni kaffalti. Uummanni keenya injifateera jechuun labsanii jiru. Wanti har'a Siiriyaa keessatti ta'aa jiru deebi'uu birmadummaadha. Zayita isaanii, lafa isaanii fi uummata isaanii harka lagaa keessaa baasuuf dhiiga dhangalaasaa jiru. Humnoonni alaan gargaaraman riqichaa gubanillee tokkummaa uummataa fi waraana gubuu hin dandeenye. Deer Az-Zooriin har'a bilisa baatee jirti. Zayitiin deebi'ee yaa'ee jira. Alaabaan Siiriyaa iddoo isaatti deebi'ee jira. Kun ergaa guddaa biyyoota baha giddugaleessaa hundaaf dabarsa. Diinni alaa yoomiyyuu hin turu. Garuu abbaan biyyaa inumaa injifata. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaadhaaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenya haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Gaxumuraatti waan nu faana turtaniif galatoomaa.